Yeroo arra kana Rabbi nuu kanne kanarraa gaa daqiiqaa isiiti sakantiis guyyaas. Guyyaan gaafa sirra dabre ati beekadhu qaama keetirraa cinaan tokko dabre jedha. Yaa ibnu Aadam waan ta'e. Yaa ilma namaa sumaatu guyyaadha. Guyyaa kabiraan eegin. Guyyaan suma kabiraan jiru. Daqiiqaan muramaa jiru sakantiin muramaa jirtu suma jechuudha. Gaafa za'aan takka muramte qaama keetirraa za'aan takka dabre jechuudha. Hoggaanii fi walakkaan guyyaa dabresteen umrii keetirraa cinaan tokko dabre. Atiin kun guyyaa taateef sirra beeku qaba. Guyyaan sirra dabruu hunda keessummaadhaa sirra beeku qaba. Keessummummaa isaa yoo keessummeessitee waan gaariidhaan dabarsite, waan toltuudhaan dabarsite, guyyaa san keessummummaa gaariin na dabarse jeetuma guyyaan simachuu ta'a. Har'a immoo akka maleedhaan hamtuudhaan yoo dabarse, guyyaa qiyaamaa san ragaa nurra bu'uun isaa waan akka hin qabne miti. Kanaaf waan guyyaa keessa daleynu haa laallu. Waan yeroo teenya keessa daleynu haa laallu. Toltuurraa waan carraaqqannu haa laallu. Akkasii Rabbi isin haa milkeessu. Yaada muraada keessan hunda Rabbi isin haa guutu. Bakka yaaddanii ol gahuu qooda keessan Rabbi isin haa ta'isu. Carraaqqadhaa. Osoo asirra jirtanii ifannaa dhiisuu qabna toltuurraa. Eegale ibaadaa Rabbi irraa ni fatan, salaata irraa ni fatan, qaraati irraa ni fatan. Eegale akkasii yaada muraada keessan hunda Rabbi isin haa guutu. Waan yaaddan harkatti qooda keessan Rabbi isin haa ta'isu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أبو عرفان بقنا كان دفن. ذاتين ذاتين نفقات إن شاء الله. Mee bakka kiyya kana teessisa mee bananda. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ أبو حذيفة، جزاكم الله خيرا، ربي نسين الرحجالت. يا ما شاء الله، نصيحة بريد ولا جرتني، ربي نسين الرحكي بلو بركة قرقود، ربي نسين حكي. Darsiin teessan geesse. Afaami. نعم، جيس اللي جرتي ما جدو كان شاشن كلامني إن شاء الله ركون كبو، ربي نسين الرحجالت إن شاء الله. بلينك يا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المجتمعون الكرام، أيها الأعلى وأيها الأسفل، كلكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنين جاء وبلينك يا barattoonni markada garaagaraa irraa dhuftanii asitti hafuura fudhataa, da'awas dhageeffataa, barumsaas barataa, du'aa illee godhataa itti fufaa jirtan hundi keessanuu Rabbiin isinirraa jaalatu. Alaa kulli haali, kalellee dheegadallee haalli hin mijjanne. Har'a insha Allahu ta'ala yoo Rabbi nu laaffise har'allee akkasuma imaltuudhaan jira. Alaa kulli haali, yoo Rabbi nu mijjeesse barumsa keenya duruusul muhimmaa kanii fi barataa jirru nasihaa walii dhaamuudhaa waliin namni arkaana islaaminaadhaa beekuu qaba waan jedhu wal yaadachiifna. Isa gaafa garee keessa seentaniituma warri garee keessa seentan garuma san keessaa hi lallaaltan. Barakallahu fiikum. Ani ammaa fi har'aan tanallee insha Allahu ta'ala waa'ee dhimma filannaa, dhimma islaamaa kanii fi akkaanatti gabbu'e dhimma sanii jecha deemee kasin jira. Insha Allahu ta'ala amma Rabbi nu laaffise yoo jiddu jidduu baay'ee bahuun guddifne haaree namatti harkaa deebi'a. Amma kalees dheengaddaasi haaluma jiruutu waan garagaraatu buteen hun deema waan ta'eef sababa sanii fi tursiise. Ammas har'allee dhimmuma birootiif gara biroo jira. Alaa kulli haali haa ta'u, yeroo teessan yoo kanii fi fakkeenyaaf wanni feetee yoo dhuftu kanii fi jiddu jidduu bahuu guddifne, qadaa yoo guddifne, qadaan guddatee ilmi nama silaa kallattiin kitaaba irraa qara'aa jiru nama harkaa jiraa godha. Sanumaa fi insha Allahu ta'ala garee keessan seenaadha. Mee warri garee seentan garee seenaadha. Arkaana islaaminaadhaa kaniif barataa jiru. Arkaana islaaminaadhaa kam arkaanul islaamii jennee barataa barannee turre. Mee namni garee seenaa isaa kallattumaa irra deebinee haa bira kunnu. Arkaana islaaminaadhaati barataa turre. Darsii tokkoffaa keessatti arkaana islaaminaa, islaaminaan maali waan jedhu barataa turre. Islaaminaan tuni ilma namaa kana min fayyaddi. Islaaminaa namni yoo beekuu baate namni rabbitti hin ga'u. Namni rabbii isaa beekuudhaaf duraan dursee islaaminaa isaa beekuu qaba. Islaaminaa isaa beekuu qaba. Islaaminaan maali? Islaaminaa namni gubbaa kee haga gadiitti waan silaa isirraa barbaachistu hubatuu qaba. Hubatuu qaba islaaminaa isaa. Mal islaamu yoo ja'an deebisaa islaaminaa deebisuu danda'u qaba. Kam arkaanul islaami yoo ja'an deebisuu danda'u qaba. Namni hundinuu hubatee xiyyeeffannaadhaan baratuu qaba. Baarakallahu fiikum. Masaa'ilu lakum ammallee keessa gaabii gaggabaabsinee keessa olii deebinee keessa deebii gaafiidha. Keessa deebii gaafii guyyaa 3 waan isii hin tuqiniif jecha irratti guyyaa 2 har'a guyyaa 3 miislaaraan tana seenuu baanne. Kanaaf gaafiin kiyya wanni guddaani arkaana islaaminaadhaa, arkaanul islaami, su'aal mal islaamu jennee, jawaab wal istislaamu lillahi bitawhiid wal inqiyaadu lahu bittaa'a wal khuluusu min ashirki wa ahli jenne. Arkaan islaaminaati, islaaminaan maali waan jedhu gaafiidha. Islaaminaan maali? Jawaab wal istislaamu lillahi bitawhiid, rabbiif kutamuudha isa tokkichoomsuudhaan, isa jala masakamuudha qaalii isaa godhuudhaan, wal khuluusu qulqullaa'uudha, min ashirk shirkirraa qulqullaa'uudha, wa ahli haalii shirkirraa illee qulqullaa'uudha. Su'aal gaafiidha, kam arkaanul islaami, arkaanni islaaminaadhaa meeqa? Jawaab khamsatun, 5. Awwalan kan duraa shahaadatu an laa ilaaha illallah, haqaan gabbaramaan rabbi tokkichi malee hin jiru jechuu ragaa bahu, wa anna muhammadan rasuulullah, muhammad ergamaa rabbiiti jechuu ragaa bahu. Attaanii ka lammaffaa iqaamu salaat, salaata dhaabuudha. Assaalisu ka sadaffaa itaa'u zakaati, zakaa kennachuudha. Arraabi'u ka afuraffaadha wa soomu ramadaana, baatii ramadaanaa soomanuudha. Alkhaamisu ka shanaffaa wa hajjul beeyti man istaxaa ilayhi sabiila, mana rabbii kabajamaa san ziyaaruudha yoonii fi dandeeytii karaa itti qabaatan. Su'aal gaafiidha, kam arkaanu laa ilaaha illallah, meeqa mee arkaanni bu'uurri laa ilaaha illallaadha? Jawaab deebisaadha, ithnaani, 2. Awwalan kan dura annafyu dhabamsiisuudha. Athaani ka lammaffaa wal ithbaatu sabachiisuudha. Su'aal gaafiidha, maa ma'naa laa ilaaha, maali hiikkaan laa ilaaha jechuudha? Jawaab deebiidha, naafiyan dhabamsiiftuudha, jamiica cufa maa yucbadu waan gabbaramu, min duunillaahi rabbii gaditti waan gabbaramu dhabamsiiftuudha. Su'aal gaafiidha, maa ma'naa illallah, hiikkaan illallaahu too maali? Jawaab deebisaadha, musbitan sabachiiftuudha.